Kaamee dubbisa. Ayyee. Biskuuta kanaas nyaadhu. Akkami dalagaan ni ulfaatte? Dalagaan ni ulfaattettee. Ayyee. Dalagaan ni ulfaattettee ustaasa dalagaa barsiisee daleenyu haa isin gisee akkanatti dhalaa mana arabaa daleeddi jaan. Uumalaafsu isin fakkaatti bar nuti bar. Gidaara gama gubbaa kana hunda nu dhiisisanii bar tullumarra nu baasanii. Dalagaan maal ulfaatti? Dalagaan dhalaa silaa saanuma faana dhiitanii maal jettan malee. Saalaa bichaa moo? Dalagaan dhalaa salphaadha bara. Salphaa isin fakkaatte isiniiti. Saanuma bichaa xurgoolee kan dhufnu seetan isa. Isee mana keenya dhufnu mana keenya keessaa hoo dalagachuu hin dandeenyu. Arabni laal nu butuchee gidaara dhiisi. Kana mana kana hunda yoo diinee ijaarreef ni fadhan mannee arabaa ummannee arabaa. Ani maal jechuudha egaa dalagaa isboonjii fuutaniituma meeshuma fa'aa dhiitanii achi darbitan fa'aa dalagaa jettanii dubbattani. Ati amma maal jechuu keeti dalagaa hin qabduuti akkamii jechuu keeti duboo. Duuba maal dalagaa dalagaa jechaatuma hin daddabechaa oolta yeroo hunda. Wayita dhufterraa namni mana ifii kana keessa raa godhee jiraata. Sammuu ofii tanaa'uu boqonnaa kanneen. Ati yeroo hundaa'uu ni dadhabee maarreen ta'e warra arabaa akkana na godhe maal wanni kana. Na godhan kaa kijibaanis hin jaa dhugaan na godhaniiti. Daddabee siin jira daddabeen daddabee. Wanni kana miti. Mana yoo dalagaa hin feene ustee mana mana kee taa'u. Mana kaa jiruu na teessistuutu hin jirre harki tokkootu xurii hin baasnee fi ta'ee si wajjin tattaafachuu jira bara. Dalageetiin si fidu jiraatti tuyyoon si hin gahin. Hanqee ati dalaydee fiddu kotota bira hin kottu. Masruufa mana keessaa nuuf hin geessu mee nu ga'u jirti. Jiruu ni beekta jiruun amma qaaloftee ibidda taatee jirti ni agartaa. Hayyee gaa ustee dalagachuudha malee. Wayita achii dhufte maali waa hundaa Dadhabbii kiyya mana kiyyatti ibsachuu hin danda'u. Kun kanuma ajaa'ibaati. Boqonnaa dhiisi kaanee ciisnaa gisee mana dalagaatii dhufne. Jaarsi xiqqa shorahaa namaa kan nennaan atiinuu. Itaatu gabbaasi seenfattuti jenna dhukkubaa qaamni kun hundi ilaala akkanatti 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 daakameeti daqiiqaa ta'ee jira. Amma kottu si gattaa isin jedha. Si taatu gabbaasa obboleessa kiyya si hanqattillee bira taa'e nannayne. Fatanaa amma firraa hin ciisaa hin irraa dhiisi. Amma dhuftee meeshaa tana siin guutu amma hiriyoota kiyyaa dhufu jira. Hin danda'uun siin jee. Maal na cinqiqa gabbaas kaatis nafaame maali? Anaatis jaarsa moo si jaarti? Ati jaarsa taatus walumaan dalaganii gabbaas dalagaan hara lamaanittuu fakkaata. Ajaa'ibuma qabda. Maaluma kana dhufti jaartuma kana naaf dadhabeetiin jiraati. Maaluma isaa jaarsi cinqiin akkana. Mana arabaa daleenee isaa dhuftee si kaatii haama godha. Mee nama laalimee hindii faa laalimee jaartii mana kaa'anii jaalala ajaa'ibaa tana kan nani. Deemnee mana arabaa isin hojii shaffalleeti dhukkee taanee gisee dhuftee sasii. Is duraanuu jaalalan beektanii isinitti deemaa ba'a. Kan isin jaalateetu duraanuu dhuunfaati. Jaalala hindii maali? Nuti bara Oromoon jaalala hindii irra beena malee hindiin jaalala nu barsiifte. Haa mijataan haa jechuun ka'e hindiinuu nurraa bartee Oromoo irraa bartee jechuudhaati. Eegaa tuma kam? Gaafa san hin dalalleen saagaa gaafa hindiin Oromoo irraa jaalala bakku san. Bara ati hin beektu malee Oromoon bara jaalala Oromootu biyya tana guutuu Oromoo jaalala barsiisee bara. Oromoon jaalala hin beektu jechuun maal jechuudha? Hawaasa irratti nagarre gaa jaalala Oromoon na barsiisu jirtuti yoo Oromoon gaa Oromoon tun teenye tun hedduudhaatiti. Takka takkaas keessa ni jirti yoo faate akka keetti kun jaalala hin beeknes hin beekne gaa. Ka Oromoo hundaa gaa waliin ga'uu hin danda'uti. Saniifuu an jaalala ta'e waan agarre ni Amma laal dubbii gabaabduu asii mataa na wareersi lammataan kun xiqqashoo irifti fadha gisee mana arabaati. Madaam mana arabaati kafnu gooteeti marra hina marra hina jettiti saniifuu hina hinaa sanuu daddabnee jirraati. Sii taatu gabbaaste hiriyoota keeti jecha si hanqattu boo afaan kaniirra marra kaayiti usii taatu walumaan nu jajanna bichaa nan jajanna. Amma jaalala hindii fi maal jettu hindii ta'e dheeyxee gaafattaati hiriyoota kiyyaa dhufaati kai meeshaa tana hundaa hundarraa sii kaasa. Baasuun siin jeegaa sii taatu gabbaasi. Intala kai gabbaasi. Hin baasu hin baasu yoo fedhe ati baasi kayititi. Afa guddina irraa fadha laal. Hello. Hello ba. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtu maali gaa bakki nurraa maal taate? Aboo nin jira nin jira malaan jira bar. Mana jirtaa? Manaan jiraati. Isa jirtanoo? Abbatti barbaadnee amma mana keessatti yaa'u jira mana jiraatti dhufu jira. Maali as deemu jirtani? Mana keessa dhufu jira. Awoo yoo nan dhufe irra wayyu yaa. Ni dhufa irratti bira irra jennee jirra waan itti adeemnee jireenya. Duuba qotta ofirraa qotta. Aboo dhufnee dhufnee gaamaali gaamaali haa maali jirra. Ayyee dhufnee dhufnee. Ayyee. Amma dhufnaa. Amma qotta qotta. Itti nurraa kana tolchi kanas kanas kanaa miti. Irra finneetii kai caaltu. Hokkamumaan tadhiroo hiriyaan xiyyaana dhufu jirti. Amma maal naan can jaartii tana takkam fuudha jedhaniiti amma isaan na haasawaan isiif. Caaltuuf na geessu. Fayitii kanaas nurraa fuudhi kanaas waan amma sitti raadhuun kana kanaas nurraa fuudhi. Kun olaala waan inni hundinuu as tetteessite. Hayi kana nurraa kana daachifaa. Ati yoo kaaste harkaa sirraa cifaa? Akkamittiin akkas? Kaas kaatis dhiira. Jirti waan akkanaa kaaftiin akkaan dhageenyu sun jaartiin jirtuutti yaadnu waan qabu hundi nurraa kaasi. Ajaa'ibu maal deemtee? Ani irra hin kaasu hin kaasu hin kaasu jeetin jira. Mataa na dhukkuba. Ukta akka mana arabaa ni daleeydanii atta. Arraati anuma tuttuquuf as keessaa hin kaasu eega akkana ta'e. Kaasu jeetin jira gaaggu. Mana arabaattis maal daleeydan jettu. Ati arraa anuma tuttuquuf as keessaa nafsi erganii aboo saayibootiin teessan. Amma bar waan safaaxaatii miti. Waan amma hiriyoonni kiyya dhufanii mana Abdallaa bira gahaniiti ka'iitii nurraa kanatti nurraa sirree. Hin kaasuun hin kaasu waan feete san fidde malee irra hin kaasu siin jee. Ati anuma hun dhageessu jechuudha. Dhagawee hin kaasu dadhabee gisee siin jeetu nan dhageessu. Dadhabee hanqa kana fuutee nurraa gabbaaftee kan sirreessitee shaayii fidduuf no. Shaayii sanis niin ciisaa mataa dhukkubaan siin jee. Dhukkuba kana hin beekuu isaati. Ati yoon dee'uu yoom naa amantaa. Manni dhufanii jira. Manneen eboo uummata si deddeemaa. Maal sillee na ka'iitii kan nurraa sirreesse dhufanii. Hin sirreessu kai sirreessi ati. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagaa fayya taa. Taa taa asuma irratti godhati. Taa taa. Akkam akkam? Taa. Nagaa. Nagaami. Nagaami. Asuma na seenatis. Maali gaa maali maali jirtan? Aboo ma jira taa. Taa matti jiraati. Maal akkam? Nagaa. Caaltuu. Ka'u. Caaltuu na dhagaye kai. Naqaan Aboo haasawa gaa haasawa. Haasaa jirra. Itti jira itti jira itti jira. Akkamitti maashinii naguma qabdi? Maashinii fayya qabdi. Naguma qabdanii mi? Nagee nagee. Bara irratti ajamnee dhufne. Nagee isaaf hin nahaa. Kuni abbaan rakkaati. Miiganu xureesseeti. Miiganu xureesseeti. Ish. Maal isa wajjin akkanaa? Maali Nama jennee wajjin ganna. Maal taate? Aboo waa takka illee hin taane. Maali Maal maal taatanii nakaa waan taane? Waa takka illee hin taane. Kai kan mana sana kai nurraa gabbee. Deemnu raajjifu. Boo gattaa hime. Hai boo gattaa. Yoo gattaa hime. Gattaa gattaa dadhabee jira intala tana. Gattaa boo gattaa. Warra deemtuu isin warra warra arabaa qajeetti san. Warra arabaa sii fuudhe maraa sii fuudhe. Deem arabaa deemtu. Deem. Sin deebisin deem. Dadhabeetiin jira. Aboo nurra takka nurra takka turta. Maaliin asirratti hin tumne. Gattaa hime yoo gattaa. Boo maaliin gattaa isa? Gattaa Miira gattaa yoo. Mee walaa situ maashii yaamaan. Aboo gattaa hime gattaa. Isin baachaa fi godhamaan ta'a. Aboo nu tumte malee isin tumne bara timma. Akkamittiin isin tume isin tume? Aboo nurra tumuun bar nu tumte malee isin tumne bara. Ammoo waan isin na goote waa ottaa isinitti ni muti. Tattaamee isin dura. Aboo gattaa kaamee qottume. Taa'ee beeku. Eessa jala deeme kunoo mucaan? Maal boo yaa'in dhiiftu gumuun dawat. Sa yaa'ee eessatti hin dhiise yoo nan yaa'ee dhiisee isiin hin dhiiftu. Guyyuma guyyaa yaa'ee goota tuba. Guyyaa guyyaa maal amma hiriyoota kiyya isin tuna bilbileemi. Meeshaa waan kun bilbilee tana asii waan akkana kana guutuu asiin kanarraa kaasiitii manni kunis asiin akkana ta'e wanni irra taa'amtuuni tana kaasiin jeen. Wanti irratti naaf isiin wal dinne tanuma. Warra Arabaa dalageetiin maal ta'e kanuma? Suutumatti himta malee duba nurratti tumta. Maa ta'e sooti kai kaani ana nama dala nama rakkoo bira tattee miti. Aboo tumaashiin bee? Dumaashii gisee na kutu kutte miilaan fiidi maal ta'e akkana deemee barbaadee dhabee. Qabdeen deebifte duba. Dhabee gaa kurbii moo maal jaaniin akkana mana keessa mana biyya tanaa ni beektaa dhabee dhufe. Eessa jala deemtaa waa deemtu hin dhiiftu. Hawaati nu tumtee. Aboo Wallahi nu ati nu tumte malee isin tumne moo? Aboo yoomiin isin tumeen? Nu tumte moo nu tumte? Woo usaa meesha. Aboo nu tumte. Kai kai nu asiyoo. Aboo tattaa. Qaanyi. Aboo nu Salphate tumte. nu salphate maal salphate. Nu tumte moo isin tumne? Aboo kottaa tattaa yoo. Nuti. Ani isinii jecha waliin waliin kaanee isin isii tumee isii ari'am. Nurratti tumuun nurratti tumuun nu tumte malee isin tumne. Aboo kottaa. Nan dhageessani? Deemaa wal tume isinis. Isuma isuma wajjinuu dhabamaa deemaati. Maalumaan godhattan jaartii yaa rabbi xiyyaadha. Tanuma akkamiin fuudhe immoo osoo hin fuudhu? Gatii tana ammaan tana anaatu qaba moo isii qaba? Isiinis waan akkanaa tana fuudhi ichi kaayyoon sin jedheen silaa keesse wayyuma. Badii anumaa qaba inni badii lamaan qaba. Badii lamaan nan qabu hiriyaatti jalatti isii dha'u. Dadhabdee dhufte arabni naasuu namaan qabdi. Biyya arabaa jirti. Aniin kun sa'aatii meeqa manuma kanan ta'a. Yoon fi irraa yoon irraa dalagee hoo maal waa rakkoo qabu. Amma eessumatti hin barbaade eessatti fidanne. Warra arabaa sanatti hin deebitu karaa biraa deemti. Mee akkamiin ta'a? Dirqama kee barbaadu hin qabaa miidhamni ofirraa. Egaa warra isaaniitti hin dhiisu. Amaanadha dubartiin silaa wajji. Keetiin firraa barbaada gaama silaa hoo bakkaan itti itti yaalullee hin qabu waan badii anuma.